Haalli bareedaan kararratti furamaa ture sun magaalaa xiqqoo fi guddoo keessatti ilaa guyyaa 29 Finfinneetti xumurame sun namoota hedduuf hin liqinfamne. Mul'inni islaamni mul'atu sun warri isaaniif hin mul'atin, isaaniif hin liqinfamin, karaa Gondaritti ummata islaamaa fixanii, haadha harmallaa godhanii, haadha harmallaa godhanii, ijoollee yataamaa godhanii, afooshaa san tataaziyaa godhan. Rabbiin balaa isaaniitti haa buusu. Odoo laalaan sun jirtu, iida bareedduu san, ayyaana bareedaa san cirrachatti facaasuudhaaf, heddummina islaamaa Itoophiyaa keessa mul'ate san iida tana booreysuudhaaf asitti dalaguun isaanii mijaa'uu dhabnaan achitti dalagan duuba. Mata malee hin deebi'u. Iiddi teenya akka harka keenyan hin balleessine. Namni magaalaa hogga wal lolchiisuu fedhe dhagaa jidduu darba. Namni ufumaaf wal lola san booda. Namni gizee hunda gowwaa nu godhin. Ararmii taanee sa'aa nuti itti iyyinu namni irra kaa'ee sa'aa sanitti iyyuu hin barbaachisu. Suuta dhaabbannee waa hunda godhuu dandeenya. Akka ummata islaamatti magaalaa Dirree Dhawarraa, biyya Dirree Dhawarraa, wanni nuti lallaba goonu har'a asirraa ummata san dhiigni isaanii akka kafalamu, warri yakka kanarratti hirmaate bakka ummanni bal'aan ijaan argutti akka seeraa dhiyaatanii adabbiif argatan barbaanne. Gaafa rakkoon Mooxatti buute asirra dhaabbannee iyyine. Mootummaan naannoo Amaaraa odo gaafa san iyyansa keenya dhageesse har'a kun hin deebi'u ture. Waan guyyaa san laaffisanii lafa kaayaniif deebi'e. Ammallee mootummaan federaalalleen waan kana yoo daddafii furmaatan goone, bakki rakkoon irraa dhuftu nu biraami, rakkoon achii dhufti. Rakkoo amantii qofaami, rakkoon Itoophiyaa diidullee achirraa sodaatamti malee nu biraami. Hedduu nu eeguuf hin cinqamina, nuti ni beeyna ummata keenya waan isaan ta'an. Bakki rakkoo qabdu sun yoo wal'aanamne Itoophiyaallee sodaachifti, amantii qofaami. Daddaffitti wanni barbaadu qixa haqaatiin wanni sun furmaata yoon argan ammas waan biroo fiddi wanni sun. Nuti akka warra Dirree Dhawaatti karaa sirrii ta'een rakkoo buute sanni balaaleffannaa, daddaffitti ummata saniif hayni isaanii akka bahu barbaanna. Kana booda ummata keenya namni kanniisni yoo nama jige, kanniisa nama ciniinurra kabala namtichuuf kabalu isa irra miidha jaantu. Harka keenyaan ayyaana keenya akka hin balleessin, harka keenyaan magaalaa teenya akka hin balleessin, harka keenyaan tokkummaa keenya akka hin balleessin, harka keenyaan akka wal dura hin dhaabbanne. Akkuma ummata Itoophiyaa ka birootti karaa haqaatiin itti ciccinee mormina. Abbaan fedhe jibbuus, abbaan fedhe dhiisuus, islaamni biyya tana ni jira. Sheeka guddaa tokkootu kabiira tokko isaa salaachisu duuban dhufee mihraaba fudhatuu fedhe jeejee duuba dhaabbatee, hanga feete xixxiixxullee sumaan na boodan salaata jeen. Qajeelloon dhaggeeffadhu, hin dogoggorin. Warra nama wajji deemuu dadhabe, ka duraan nama ajajaa ture, ka amma ummata bal'aa wajji deemuu dadhabeetu rakkoo uumu jira. Nuu mitii beek. Dubbiin waata duriimi as deebi'anii nu wajji haa deemanii nagayaantu. Wanni tokko ol aanee tokko gad aanu, tokkochi aanee tokko as aanu, aduun itti dulloomtee jirti. An duraan Mooxaan beeku, Mooxaa ganda jaratti. Jarri masgiida gubaa ganda na lakkoofsifti. Nu hoo teenyee lakkoofna, isiin deemtee waxalti. Isaan gubaan hifanne, nus lakkoofsan daganne. Arra meeqaffa silaa lakkoofsanaan qabanne? Arra meeqaffa silaa moo lakkoofsan qabanne? Dhiisinaaf hin himinii, himina kee hifadhe. Hujii teenyaan lakkaa'u je'eetin si gaafadhe malee, gubaa masgiidaa dhaga'uu yoomin fedhe? Du'a manguddooliidhaa dhagayuudhaan hifadhe. Du'a daa'imman teenyaa dhagahuu waa hifadhe. Saamicha rakkataadhaa dhaga'uu yoomin fedhe? Nagayanumaan fedha silaa osoon harkadhe. Billawa naggadhiisee kan babaasu na keessa, obsuma naggadhiisee na dhiisi jechuun obsaa. Wajji jirra naan jechaa masgiida koo bobeeysaa. Masgiida onnee tiyya, masgiida qalbii keeysaa. Achitti yeroo 5n tirfii 50 geeysaa. Guyyatti yeroo 5n walgarra obboleeysaa. Kasaaraa achii dhuftu dhiibaafirraa fageeysaa. Kaansariin biyya tanaa dhukkubni fayyaan taane, kaansariin biyya tanaa dhukkubni hin fayyine, baala tiinii fakkaatu dhiheeysan hin dhihaanne, karaa abbaasaa hadur xiqqollee irraan dabne. Inni arra jiraate abbaasaa gaafa duraa, inni arra jiraate abbaansaa gaafa duraa dhukkuba abbaa isaa arra gurguraa jira. Isaaf abbaasaa sanuu meeqamtu irra jira? Isiin arraa tuni hoo goontar jettan moo eeysa? Isiin arraa jettan, isiin arraa tuni hoo qoonxar jettan moo eeysa? Ganda gandatti deemee masgiida koo balleeysa. Ganda gandatti deemee masgiida koo bobeeysa. Masgiida jaha gube ganda tokkicha keeysa. Sakraanee geeshee quufee masgiidatti qaceelaa. Humni teetu waartuudha tokkicha abbaa malaa. Ati mala nuuf mali, muslimni dhabe falaa. Mooxaa jennee hawwanyu dheengadda moo kaleeysa? Ajjeechaan warra Walloo meeqaffa marsaan isaa? Masgiiddan gubatan hoo yaadattuu lakkoofsasaa? Qabeenyi saamame hoo miliyoonota keeysa? Waan umriitti laffaate osoonif laaltee gartuu dhiisiidhaan dhiisiidhaan sin dhagahan dandeessee hin dhoowwattu. Kan fedhan achi gubu, kan fedhan ni fudhatu. Intala tee xiqqashoo osoonif isiin ootu, abbaan dandeeheen oolchu daa'ima lubbuun baatu. Dhiiroo, humna dhabne moo umnoomni nurraan kaatu? Biyyi tee eeysa jennaan Itoophiyaa himanne. Gaaddisa sii jalatti akkana roorrifamne, takkaatuu nun sumanne erga isii himanne, takkaatuu nun simanne erga isii himanne.